Salaamu alaikum. Alaikum salaam sheekh. Eenyu hoo? Ana yaa. Maali? Yaa jirta. Dhiira moo dubartii ati? No dhiira. Dhiira? Ana. Maali musiibaan akkanaa? Balaa quban qabdu ati. Balaa maali? Balaa deemu jirtu namni hundinuu ni isin laaltan sheekonni. Laa ilaaha illallah. Maal laalu waan balaa waan koroona moo mokoroonii jettan kana? Ee koronaa namni ilmi namaa hundi dhokatee jira. Maali duuba kana ta'uun? Firraa eeguu qabda gaa nama kana firraa eeguu qabda eenyu hin beektu. Nama anaas firaa eegde jechuudha. Ee. Harka nu fuudhi assalaamu alaikum jedhan mana kiyya dhufteef na ziyaaru. Ee si ziyaara fi dhufe si malaalu fi dhufe ammoo gaa yoo qabaatte hin beeku na dabarsite Ati jeetiin ka qabu fakkaataa odeero. Nuti gartee islaamni gartee quraanaa fi hadiisatti amanna dhukkubni rabbi biraa ta'a. Gartee duuba kana ifuu ajjeesu jirta moo if gartee yaani if talaalu jirta gartee dhukkuba dawaadha moo wanni kun maali? Ifirraa hin dhoorku jiru. Akkamitti ifirraa dhorkita deero waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala si katabe yoo si katabe maaltu sirraa deebisa? Maali akkana godhachuun maali waan dilli kun gartee yaani addunyaan mana maali isa isuma fiddee dhuftee fakkaattaa bar. Ammoo anu. Yaa. Harkasi kanninaan harkaas na fuudhu dide maali harki akkanaa akkamitti deemaa dhufteewu? Lan yusiibana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa Qur'aana keessatti qul lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alallaahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun. Hay. Obboleessa kiyya Anwaar assalaamu Assalaamu alaikum dhiifama wallaahi ah. Sagalee jijjiirteeti. Ifillee jijjiirtee. Sodaachisanii baafni sodaachisa. Jijjiirtee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee alam ya'ni lilladhiina aamanu an takhsha quluubuhum li dhikrillah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee sila qalbiin warra mu'mintootaa gara tawbaa Rabbii deebi'uudhaaf gartee yaani hin hawwitu hin kakaatuu jaa gartee hay akkana yeroo if goone na'am lubbuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaan hin dheyne amatallee hin dheyduu jaan sababaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fa'atbaa sababaa jee yaani gartee kan akkana godhate maali dila kana maaltu akkana san godhe namaa si hidhe moo ati hidhate? Boo wallaahi shakkuma keessa na naqan mani. Maali oduu tam laalta maal Oduu laalta? niwsii ilmi namaa karaa deemu hundi ukkaamamee deema tokko tokko harkan fuudhu wal ziyaaru hinnaa maskiida illee nu cufa salaataaf dhayina maskiidni hundi cucufa. Bar bakka deemnu amma namni nan tuqini namticha saamirii jedhamu tokko jira yeroo zamana Musaa Musaan kitaaba Tawraat yeroo fudhachuuf deeme gartee yaani isa duuba.